Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya, guyyaa har'aa qophii keenya poodkaastii torbaaniin al tokko OIT irratti dhiyaatu guyyaa Dilbataa, guyyaa boqonnaa kennaatiin walitti deebinee jirra. Anaa dhufu isiniin jenna. Keessummaan ani qabadhee dhufe keessummaa imala da'awaa, imala baruu, imala barsiisuu, imala jiruuf jireenya baay'ee keessa darbee irraa baratuu dandeenyu. Keessattuu imala baratuu fi imala da'awaa keessatti waan baay'ee namarraa barannu, akkasuma abbaa kitaaba 4 kitaaba 5ffaadhaan kan dhufaa jiran, namoonni baay'een harka isaaniitti kan islaame, akkasumas ifaajee da'waatiin wal qabatee seenaa mudannoolee adda addaa qabaatan jedhee nama ani yaadu nama jabaa tokko qabadhee dhufee jira. Isaanis as nu biratti argamanii jiranii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baga nagaan dhuftan ustaazii. Maasha Allah. Isinis baga nagaadhaan nu eeydan. Yaa, guyyaa har'aa OIT irratti qophii keenya irratti isin affeerree nu dhufuu keessaniif isin galateeffanna. Isinis galatoomaa. Ayyee, ulfaadhaafi. Eenyuun isin? Okay. Jalqaba eenyummaa kiyyatu gaafatame. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الإسلام نور الحياة والممات، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وعلى آله وصحبه أئمة الأمة، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نجين يا رحمني بركة ربي كنجينا نهنكمني وند كيسن رد تاجراتو. عند أمام كيسن دقيقة فتاجرة اسم مكان جتشو. أيين إنما نما قافتشون وان ربي نجده وان ربي قرآن كيس در دبته. لم يكن إن بول برنوتاتي تيجي قدا في برنوت قدا في كيس هكذا. أنا مو قاف نمنيات إيه إنه إنا قافتو آيات القرآن سورة الحجرات سورة أفرتمي سجل كي يتبرس دفاع هذا سنس كربين يا أيها الناس يا إلمان نما نتدير في دبر جونيس نومن أكاسمس سبا في كوسة سنيف جون سببين كنا أكس والبيت نيف كن واي والبرنوتا والقافتشو إنما وليبسون كايو كايو إلمان كايو إلمان ما ربين قصة قصة قد إيش وان قرآن كان كيسة رب سبحانه وتعالى وجاهم تكابد بفردورة قرآن كيسة فهم ستو هر اللي تفاجر ربين جراجرم ما أنا ما أؤمن كنا في شو كنا إيه جراجرم ما أنا ما أؤمن كنا كل بيكني كان تي قدي كان قراج قدي حلو كان سبق رجال قدي وانت ربين ومبي كان دلا دلا كان جبابا كان ديرا كن من ما كن والبيكو أما اللي أكل من سلاولين بيكو نسري شو يول فكان أكان إيه بس كيستي إيش إتباعي توجر إنما قفتشون كان سيرة ما تشول سيرة سيرة وربين نمومي في شو سيرة ربين ما نما أمي يا نمني إنما ولين بيني ولا كبجوم إندندو إن بيكو كان كاجا جمال إني فترة يوكان أكلينا أكليتنا بودكاستين كان اللي أسمعه فترة إلهم ما شاء الله ما شاء الله فترة رد في جونس إسلام مالنا كسم فترة أنا أفسر لي فترة فترة هن كين لكون تكوستو جرو كيسوا وهي تنكر جرو ما قبل جودندا كان أفهم ما جرا إنما كي يترو دبو إنما كي إبسي جدامي قافته من سبب بين واجرة كيسوان دفيف إنما كو قافته مو قبا إنما كو نقافة شون كيسن إنما كي يؤمننا كبروا دف كوني كراسة كو خرابة نوجلم كان أفهم أنيس مكان كيا طاهر غلطو إبو جدابا bakki itti dhaladhee kutaa Arsii aanaa Heexosaa ganda Dabayyaa Adaree jedhamtutti hin dhaladhe, garuu achi qofaaf hin dhaladhe. Ishi eessaaf dhalattan? Addunyaadhaaf dheetiin of yaada. Lakkooftan? Of yaada akkasitti. Ofis laakkaa, ofis yaada, ofis abdadha inshaallah. Addunyaa fayyaduun akkamitti jalqaba? Addunyaa fayyaduun jalqaba of fayyaduu irraa eegala. Addunyaa jijjiiruuf yoo eenyummaan kee, akhlaaqni kee, jireenyi kee, amalli kee, naamusni kee, adeemsi kee, hojiin kee, bu'aan kee, barumsi kee, bu'aa ba'iin cahiin kee hundi yoo kan milkaa'u taate yookaan jijjiiramu taate carraan addunyaa jijjiiruu ni jiraata. Addunyaa jijjiiruun waan rabbiin risaalaa fideef wal qabatuu danda'a? Sirriitti. Maaliif seera bulmaataati inni kun? Inni rabbiin fide kun seera bulmaataati. Namni seera bulmaataa kanaan ala waan biraa fiduu hin danda'u. Garuu isumarra dhaabbatee riisarchii yookaan qo'annoo gadi fageenyaa gochuu ni danda'a. Garuu osoo seerri uumamaa rabbiin addunyaaf erga jiraachuu baate ilmi namaa kun garam qajeela kan jedhu yeroo baay'ee sammuu yoo gaafattu bu'aa cehii hedduu keessa seenuu dandeessa. Kanaaf akkasi. Ani yeroo baay'ee jechuun namni yeroo hunda gara isaatiin waan wahii yoo hin fayyadin, gara isaatiin waan wahii yoo hin qajeelchin jiraatee haga hin jedhamne takka sanitti personally sanitti amanaa. Seerri jirullee sanuma ragaa baha jechuudha. Sanuma qajeelchaa. Rabbiin wanti ergama kana risaalaa nutti kenneef ammas wanti nu akka wal horrullee hiree nu kenneef caalmaa uummata kanaallee wanti guddiseef karaa da'awaa, karaa amantiitti wal yaamu, karaa addunyaa kana guutuu islaama godhu Akkaan. Karaa kanatti qajeelfamnee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam narraa geessaa aayaa tokkollee yoo ta'e jechuun itti gaafatamummaa dhuunfaa hundaa ta'uusa. Kun responsibilityidha. Yaa itti gaafatamummaa dhuunfaa ammas karaan nuti qabanne karaa guddicha shakkii hin qabne halkan isaa guyyaa isaa fakkaatu jedhamnee amaanaa kanarra bobbaafamnee jirra. Amaanaa kana bahachuu keessatti qooda guddaa namoota fudhatan keessaa isin tokko. Inni kun ammoo da'awaa asirratti jidduudhaan waan takka yaasuu kaasuu barbaada. Fakkeenya takka fudhachuu ni dandeenya. Seerri Rabbiin ittiin bulmaataaf erga osoo jiraachuu baate akka akka wayii ta'a. Fakkeenyaaf galaana guddaa tokkotu jira haa jennu. Galaanni guddaan suni cehuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Cehuuf baay'ee rakkisaadha. Isa san akka ilmi namaa salphatti irra cehuuf jecha dildilatu dhufee irra kaayame. Seerri ittiin bulmaataa kunillee dildila irra ittiin cehan. Namni dildila sanirra qabatee bahe ni tarkaanfata yookaan ni ce'a najaa baha. Namni immoo lakki dildila sanirra hin deemu jedhe ni kufa. Kufee jennaan galaanaan nyaatama. Kanaafuu seerri Rabbiin ilma namaatii kennellee akkasi. Ani akkasittiin ibsa. Akka nama dildila wahii gubbaa cehaa jiruuti. Namni dide immoo lakki ani dildila kanarra hin deemu ni nyaatama akka jechuuti. Laa yaziigu anhaa illaa haalik. Akkana kun. Hayyee seenaa keessan hedduu iyyaafadhe qaba. San immoo bal'inaan isaanuma isinumarraa dhaga'uu qabna waan ta'eef da'awaa keessatti namoonni hedduun harka keessan irratti islaamee jira. Kitaabni keessan biyya kana keessa akka gaariitti faca'ee biyyoota alaarra hedduurrallee faca'ee namoonni baay'een ittiin islaamee jira jedhee jechaa dhagahee. Mee da'awaa keessatti maal yaadattan? Waan isin mudate? Okay. Gaaffiin ani gaafatame waa'ee dhimma da'awaa wajjin wal qabateeti. San duratti ani osoo hubannoo islaamummaan argatin duratti bakki an ture bakka biraati. Aniif islaamummaa walii faallaa turre. Jechuun waluun beeynu turre. Sababbiin environmentii murteessaadha. Environmentiin kun yoo cimaa ta'e yoo maateeriyaalli amantii bira jiraate fuudhee addeessa jala si kaa'a. Yoo hin jiraanne fuudhee calcallii keessa si kaa'a. Ati jalee jiraatta jechuudha. Cancallii keessa. Ani gaafa jalqabaa xiqqaa ta'e mana barumsa akaadaamii eegale. Bara 1991 mana barumsa Burqituu Cilaaloo jedhamutti barachaan ture. Adeemsuma keessa 91 2 3 4 kanas waa'ee dhimma amantii wajjin wal qabatee hariiroo an qabu hin jiru ture. Sababbiin an xiqqas. Bara 95 keessaa sanuu naannoo semistera lammaffaa keessaa qaraatiin quraanaa yookaan halqaan quraanaa naannoo keenyatti baname. Ijoolleen ganda keenyaa namoota muraasa ta'an kanarraa qaaman xiqqaa fi guddaallee deemanii achitti qara'u. Anamma ijoolleen kun achi oolanii galan nashiidaa jedhu. Nashiidaan isaan jedhan kun gara biraa na rukunne. Dhuftee qalbii koo na rukutte. Qalbii na rukuttee jennaan ni hawwatame. Miira si'aa innaa wayiitu na keessatti argama. Anis dhaqee bakka kana hirmaachuu qabaa waan jedhu murteesse. Amma akkuma manni barumsaa cufateen anis ganda san dhaqee ijoollee wajjin. Achitti dhaqee quraana jalqabe. Xumura bara 1995 yeroo boqonnaa jechuudha. Yeroo sanitti quraana qara'uu jalqabe. Amma osoma akkasitti qara'u barumsi itti aanu baname. 1996 kutaa ja'affaa dabaree barachuudhaaf ennaa jedhu anamma galaana ilmi saniin quraanaa saniin liqimfamee jira. Achii bahu hawwii isaa dheebuu isaa akkuma qabdanitti keessa buusanii keessa bu'eera daakeera keessaa bahutti hin jiru. Lixeera keessa waan tokko keessa lixnaan keessaa bahu rakkisaadha. Amma barumsi banamee jennaan yeroo san keessatti maatiin wanti isaan naan jedhan maali? Barumsatti deebi'i naan jedhan. Ani garuu waa'een barnoota akaadaamii sammuu koo keessa hin jiru yeroo san keessatti. Maaliif? Ani quraana qara'uu fedha. Ammoo maatiin quraanni ganda kana keessatti hin najjahu yookaan ittiin fufuu yaada jedhutu isaan keessa jira. Bilaashuma maal gootaa barumsa kee qaxxaamurtaa? Barumsa addaan kutta malee qaceeltee itti fuftee barattee nama ta'uu ni dandeessa waan jedhu hamileen qaban. Amma an akkasumatti amma daftarri meeshaan barnootaa hundi guutamee naa bitamee mana jira. Amma barumsa kana jibbaa qaraatii mana deema. Osoo akkasitti deemu ji'a lammaffaa xumurre. Khalaas mana barumsaa deemuun homaanaa fi moraalii hin qabu. Moraaliin kiyya bakka quraanaa san jira. Achiin amma osoo akkasitti itti fufu quraanni ganda san keessa hin cufate hin dhaabate. Dhaabatee jennaan ta dursitti himne geette kaanaan jedhan. Kunis mudannoodha. Barumsatti illee cimina guddaa qabdan jechaa dhagee. Alhamdulillah. Yeroo san keessatti barnoota keessatti dorgomaa ture. Qaraatiidhaaf siin gargaaree jira cimaa ta'uun achitti. Haalaan na gargaare. Sirriitti na gargaare. Inumaayyuu harka 100 keessaa 70 kana fayyade akaadaamii barachuu kooti. Akka yeroo salphatti ilmi waan barbaachisu walitti qabachuudhaaf karaa naa bane. Maaliif? Ibaaraa barreeffachuu keessatti ittiin deeggarama waan na dhibu jechicha gara afaan Oromiffaatti barreessee. Isin nama afaqqadaa barreessa jedhama. Afaqqadaa barreesse. Afaqqadaa barreessee itti fayyadame jechuudha. Baay'ee na fayyade. Sana booda amma gidduu kanatti barumsallee jibbeera dhabeera addaan kuteera. Amma maal ta'uu qabaa waan jedhu murteesse. Amma deemee naannoo Itayyaa ganda Guutichaa jedhamtu jira. Sheek Abdulqaadir isaan jedhamuun achitti qaraasisan. Sheek Abdulqaadir Hajii Tuuqaa jedhamu. Isaan bira dhaqeeti. Jiini sun ji'a badheessaa natti fakkaata. Beekuu isaa baadhu garuu yeroo qonnaati. Yeroo sun yeroo qonnaa wayitii lafti jalqabameera. Ganna keessa jechuudha. Badheessa. Ganna seenne. Badheessa keessa dhaqee quraana achitti eegalee hanga suuraa kaminni. Anyway juuza tokko buusuudhaaf suuraa lamatu naafa. Suuratul Abasa. Abasa jechuudha. Achi qara'a. Osoo an achi qara'u quraanni Ramadaanni dhufeeti halkan quraanaa gidduudhaan cufame. Jidduu sanitti namni biras dhufee ganda keenya keessa naa wajjin qaraatii jalqabe. Amma qaraatiin cufatteennaan gara gandaa gallee gandatti sooma eegalle achitti ummaatii hojii sooma jalqabne. Biyya ammaatii bira qabuu galtan. Yeroo an galu keessattuu ummaatii keessaa jechuun miirri gammachuu guddaa tokkotu isaanitti dhagahame isaanirraa natti mul'ate. Baay'ee gammadan. An quraana qara'ee deebi'uu kiyyatti baay'ee gammadanii baay'ee mirqaanan. Maashaallah amma kabajni tabirii sirriitti kabajama sirriitti jaalatama. Maaliif nama diinii baratuun jaalata hawaasni maatiin sirriitti jaalata bakka guddaa qabaaf. Sababbiin waan kaaliqaa fi makluuqa walitti hidhu harkaa qaba namni sun. Uummanni immoo diinii jaalata. Akkaan amma jidduma kanatti amma saahibni gariin akka buufaati saahibni gariin akka miskiiti akka shittoo urgooftuuti. Haamil misk. Akkana bar. Akkana shittoo qabuuti. Saahibni gariin karantaan irra si oofaa. Gidduma kanatti halqaatti ni deebine jennee murteessine. Saahibni kiyya kun ni dide. Amma barumsatti deebi'e amma bara 97 barumsatti deebi'ee barumsa ni oofuu jalqabe mudannootu jidduu kanattis na mudate. Osuma baradhu sadarkaa qabe. Irra deebi'ee waan jiruuf sadarkaa qabeera. Sadarkaa qabee jennaan inni bahe lammaffaa bahe si'a. Akkuma lammaffaa baheen ka dur lammaffaa bahuun beekamu natti qottisuu jalqabe. Qottisuu ni beektaame. Si jeequu, hamilee si dhahuu, waan si adda addaa siin jechuu waan adda addaatu ture. Amma gidduma kana keessatti otoo akkasumatti itti fufnu ijoolleedha kaa innis waan beeku anis waan beeku. Maaliif bakka kiyya qabatteedha wanti miirri isa keessa yeroo san keessatti. Sana booda ani wanti an murteessee yeroo san keessatti jarri hamilee na dhahuuf taanan akkanatti itti fufuun naan taatu. Jiini muraasa naafee barumsa adda. Maaliin isin qottisan? Sadarkaa qabadhe. Ka tokkoffaa lammaffaa bahee mi'an. Maaliin isin qottisan? Dandeettii waan qabuuf. Wanti biraan jiru. Sababa osoo hin taane. Sadarkaa maal isin godhan? Isaan moo bakka kiyya qabattee akkana taatee akkana taatee irra deebitee wantoonni adda addaa kan namaan jedhu baay'ee kaasee ibsan. Haasaa qofaani. Haasaa qofaan. Yeroo kuwaasii faa taphannus haa ta'u, kilaasii keessattis haa ta'u, wantoota adda addaa irrattis haa ta'u, hirmaannaa adda addaa irrattis haa ta'u, iddoo san keessatti jechoota hamilee keessi dhahan wahii faa fayyadamu. Si jeequ, dhufanii faa si dhiituu barbaadu. Yeroo kubbaa tuttuqaa jira jechuudha. Tuttuqaa jechuudha. Amma jidduma kanatti amma mala narra wal ijaaramaniiti na tuman. Isa gaafsaa ture. Xumura na tumanii beektaa. Na tumanii jennaani. Ani jarri kunniin na caalu humnaan. Anis gaaf tokko hiree rukutee bahee achi. Mana barumsaa sanitti hin deebine. Achi hin deemee carraa qaraatiin arganne amma. Chaayinaa teelee keessa hojjettu kana neetworkii lafa jala diriirsan kan isaanii wajjin hojjechuu jalqabe. Hiree akkamii argattan? Hiree isaanii waliin hojjechuu akkamii argattan? Hiree isaanii wajjin hojjechuudha namumarraan argadhe nama firaarraa. Barumsa isin gargaareera jechuu barbaade. Na gargaareera baay'ee na gargaare. Tokkoffaa xiqqoo isii afaaniin beeka jiratti dhiyaadhe. Ingiliff. Jaraa wajjin hojjechuuf carraa argadhe. Waliinis baay'ee hojjedhe baay'ee waliin deemu. Namoonni yeroo sanitti inumaa maqaa kiyya dhiisanii Chaayinaa wajjin waan hojjedhuuf Chaayinaa naan jechuu jalqabe. Afaan Chaayinaa barattanii? Chaayinaa baay'ee sin baradhe garuu ni yaala jechuudha. Waliin baay'ee toleera. Ergasii akkasumattiin osoo jiru bara 1999 imala kiyya odeeffannoo fira Baalee qabaachuu odeeffadheet san dura bara 98 saahiba kiyya tokko Jibriil Gannaa jedhama. Kilaasii tokko turre. Barumsaan osoo waliin barannu inni magaalaa Asallaa galee barnootaan ani immoo baadiyyaa baradha. Innilleen hamileen inni qabu quraana barachuudha. Diinii islaamaa barachuudha. Nama firaa isaattu barata. Aboo kaanee qaraatii adeemnu waan jedhu wajjin haasofne magaalaa Asallaa keessatti. Waliin haasofne erga siyaasanaaf inni gargar baane waluun argine jechuudha. Ani Chaayinaa wajjin hojii itti fufe inni gara Baalee bu'eera ofirraa deeme nama firaasaa wajjin. Amma nama Baaleen turetu jira ganda keenya keessa. Jireenyaan fira qaban achi ture achi yennaa deebi'u waa'ee maatiin fira achi qabaachuu wajjin haasa'u akkam gandi sun nagaa qabanii jedhanii gaafatan. Anillee nama akkana achii qabna lakka anillee odeeffannoo kana gurrachuu qaba jedhee nama san Jamaal dhimma achi qabda waan ta'eef sinillee Jamaal jedhaniini isa bira dhaqeeti odeeffannoo irraa fudha. Aboo akkana Baaleen deemuu barbaada mee odeeffannoo naa kennii jedhee. Maal naan jedhe tokkoffaa ganama subii magaalaa Asallaa Mannaararraa makiinaan baatee Roobee Baalee ka'edhu. Roobee Baalee ka'edhu yaabbattaa dodola bultaadha guyyaa takkaan konkolaataan hin fulla'u karaa bulaa karaan piistaa waan ta'eef. Dodola bulee dodola irraa yoo kaate Mannaaraa malee hin bu'in naan jedhe. Akkuma Mannaaratti buuteen immoo naannoo Mannaaraa san siree qabadhuutii buli. Ganama immoo magaalaa Gaasaraa deemi naan jedhe. Akkuma inni naan jedhe san roobeen bulee Gaasara deeme. Kophaa kiyya nama tokko hin beeku. Gaasara dhaqeet Gaasara irrallee amma lookeeshiniin naa kenne jira. Barumsi kun na fayyadeera. Waraqarra qabadhee jira. Bakka ati deemtu naan jedhe Itayyoo jedhiitii gaafadhu. Meeti safaraan Itayyoo eessa jedhii gaafadhu naan jedhe. Anis Itayyoo eessa jedhee gaafadhee naan karaa kanaan deemi naan jedha. Nin deeme Itayyoo yoo seente immoo naan jedhe mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Itayyoo jedhu gaafadhu naan jedhe. Nin dhaqee balbala mana barumsaa fuuldura gahee amma immoo warra firaa bira hedduu sana maqaa isaanii naa kenname warra Haji Muhammad Mariisaa jedhamanii gosti isaanii Adamoonyeedha. Akkas jedhee gaafadhu naan jedhe. Nin gaafadhe kunooti kanaaf kanaan akkana achi deemi naan jedhe. Nin dhaqee balbaluma warraa fuuldura gahee mucama isaanii tokko gaafadhe. Manni warra Haji Muhammad Mariisaa kam jennaan kanuma naan jedhe. Naa wajjin mana seene achiin fira kiyya dubbisee miira gammachuutiin wajjin taphadhee akkamitti dhufte waan jedhu kun isaanitti ajaa'ibe. Muhaal ta'eyyuu waan hin fakkaanne waan hin yaadamne wayii. Namni manuma bira nama gahu. Wanna tokko malee. Akkas akkuma nu seeneen immoo akkuma seeneen sagalee nan dhagaye sagalee Quraanaati. Allahu akbar. Haji Muhammad warra fuqahaati. Fuqahaadha. Warra fiqiiti. Fuqahaa duriiti. Fuqahaa duriiti. Kitaabni fiqii kun isaan bira wal gahe Quraana qaraan. Amma ati nama moo namtichaa naan jedhee na gaafatan. Icciitii kana lamaa wayita namtichi nama jechuun nama salaatu namtichi kan salaan. Ati kana lamaan keessaa kamidha? Namni beekamaadha namichi majhuula jechuudha. Majhuula. Maal inni wanti kun maal jechuu barbaaddan jedheen. Nama jechuun nama namooma qabu nama salaatu naan jedhan. Namticha jechuun taariku salaati ati kami kana keessaa naan jedhan. Jedhee achumatti wanti jiru jira. Isin naxibiin qabadheera keessa kiyyatti. Kanneenuma waan ta'eef. Amma Baaleen baradhee xiqqoo achi keessa ture gara biyyaa deebi'e. Deebi'ees yeroo lammaffaafis deebi'ee ammas isaan dubbise saahiba kiyya tokko jira laga weeb. Aanaa Gaasaraa keessan Itayyoomaan saahiba kiyya kan yeroo dur waliin mari'annee ni deemna jedhe. Jibriil kan jedhamu kana Halqaa Qur'aanaa keessatti achitti arge. Lagatti. Lagatti arge. An nama firaa dubbisee deebi'aa jira. Adaadaatii laga jira. Laga buutanii. Amma akramaniiru hin jirani Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Isaan bira ture achiin gara Yabsaana Waariyoo deemaa jira. Achi fira dubbisuudhaaf. Amma isa achitti arge karatti. Maalumatu as si fide? Akkamitti dhufte? Jedhee na gaafate. Anis akkana akkana jedhee icciitii jiru itti hime. Innis anis arguun immoo hamilee horadhe. Tim qara'uu qaba, barachuu qaba. Kalaas nin deebi'a jedheeni miira guutuudhaan bira deemee achumatti isatti deebi'ee ergasii Qur'aana isaa achitti qara'uu jalqabe. Sheek Ibraahim Jamaal jedhamu laga san keessatti qaraa isan. Amma akramanii jiran Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Amma achitti Beekanallee seenaa isaanii. Qur'aana qara'e. Yeroo sa'aatii kiyya fayyadamuudhaaf jecha sa'aatii boqonnaallee muka jala taa'ee qaraa Qur'aana. Sababbiin an nama qariyaan achitti qormaate keessaa tokko. Ijoolleen yeroo san keessa wanti isaan naa fidan maal inni qariyaa dhabe. Qariyaan achi na mudate tokko maal seete qariyaa na kennaniiti. Asrii irratti namaa wajjin galeet haati manaa immoo na ari'atte mana. Nuti si qallabutti humna hin qabnu qariyaa barbaadadhu naan jette. An amma qariyaa dhabee rakkadhe. Darasallee laga san keessa baay'eedha. Jiraattonni laga san keessaa ammoo baay'ee xiqqaadha. Xiqqaadhaan beekanillee. Nin dhabee nin rakkadhe. Amma darasaan nyaata tokko tokko kiisii fa'aa qabatanii namaa fidan. Achi qabanii naa fidan. Harki dhukkubsadhee harki kun na cittaahee harki kiyya kun waan biraa fakkaata. Allah. An garuu abdii muranne. Garuu san abdii murachiise. Sababbiin kaayyoo qabaan yeroo san keessattuu. Kaayyoo qaba. Qur'aana saffisaan kattamuudhaaf arii speediin kiyya makiinaa speedii meeqa dhoofan 140 mi olaanaan 60 fa'a. Garuu an 200 speediin kiyya guddaadha yeroo san bira dabarseera. Allah. Maaliif Qur'aana kattamuudha kaayyoon kiyya. Jidduu kana keessatti sagantaa wayii baasan shayini. Mee ji'a tokkotti Qur'aana hagam qara'uu barbaaddanaa jedhan. Jennaan an juza 5 qaraa inshaallah. Gaafa san qaafiin qaraa. Juza 5 qaraataa hin dandeettaa naan jedhan. Een hin danda'a inshaallah. Yoo hin dandeenye immoo adabbii qabdaadha. Inshaallah natti dhiisaa Rabbiin qaba inshaallah. Nin qaraa jedhe. Amma qara'uu miti gaafa jiini gahee qormaanni gahu ani Qur'aana kattameera. Allahu akbar. Eessa geette jedhanii na gaafatan. An kattameera jedheen. Ji'a tokko keessatti moo eeyyan qormaata jalqaban. Na gaafatan qormaata hundaayyuu nin dabre kitaaba tafsiiraa tokko naa kennan. Tafsiira badhaasa naa kennanii namoonni baay'een isa ati uummata Fakkeenya asiitii fi si godhadhaa. fakkeenya guddaadha. Ammas barnoota kan kee daran akka ati itti fuftu abdii guddaa sirraa qaba. Sirri na jaalatu du'aa naaf godhu. Anillee wantoota jiru guutuudhaan isaan deeggara. Amma akkasumatti Qur'aana kattame. Sababbiin rakkina kana bakka rakkinnaa kana ani bu'aa argamsiisuu qabaadha. Qariyaa dhabee mire laga weebii gama argadheera amma jidduutti qariyaa akkuma caarraa ta'e nama wayii argadhee isaan bira galaa. Layni weebii guute. Layni weebii guunnan garri bahaniin hin jiru dildilli hin jiru rakkadhe. Gaafa tokko warra san Rabbi rahmata isaaniif haa godhu yoo jiraatan umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Wallaahi seenaa addaa. Gaaf tokko gara malee ani beelahee jira rakkinna irraa jechuudha. Taajuu jedhanii na fakkaate bishaan daakee nyaata gama as naa baase. Allah. Uummanni sun seenaa qaba jechuudha. Ganda seenaa qabu wayiiti. Warra rahmata qabu wayiiti illee. Bishaan inni jiraachuu qaba jedhee nyaata qabatee bishaan daakee as naa baase. Akkasitti Quraana qara'ee kattamee du'aa naa godhanii isheenni achi halqaa ilmii deemee saaluu yookaan absaanaa jedhan ishee Abdussamad isaan biratti hadiisa qara'uu jalqabe. Amma gaafan gara biyyaa galu tarbiyaa tokko kan isheen nu barsiisantu jira. Tarbiyaan sun tarbiyaa gaariidha. Yeroo galtan maatii keessanitti jalqaban galina masjiida galaadhaan. Ani shaantaa koo qabadhee masjiidumatti gale. Rakaa 2 salaatii maatii kee dubbisi. Tarbiyaadha kun. Rakaa 2 salaatii maatii bira gale. Sunnaa rasuulaati. Sunnaa rasuulaati. Tarbiyaadha kun amma nu tarbiyaniiru kan. Amma innaan dhaqu Quraana uummanni masjiida na dhufaan Quraana qara'a. Eenyu inni kun? Akkanatti nan eeganii hin turre isaan. Baratee bakka kana gaa wanti jedhamu isaan keessa hin jiru. Namoota manguddoo biyyaatii fi sheekaa. Isaan keessa hin jiru. Amma gaafa waa himuu jalqabu si malaayika isa qaraa isimu. Wahiyyooyitu itti godhame moo eessumaa fidee waan jedhu wayitu isaan keessatti dhagahame. Deemuu keessanuu marti waa beekaa? Hin beekan, hin himne illee qaraatii deeman illee jedhan abadan hin himne. Gaafa galu wanti isaan argan waan biraati. Imaamni masjiida keenya illee dinqisiifannama aboo kana rabbuma barsiise. Sila kenninuu hedduun waggaa hedduu akkana turanii waa baratanii hin galle akkami dubbiin jedhanii gaaffii uumuu jalqaban. Wallaahi nama juza 28 gaafa an achi jiru juza 28 qara'u an dura kattame wallaahi. Saahibni kiyya Jibriil gannaa kan ganda tokko dhalootaan taane sirriitti gadi fageenyaan dhimma kana beeka. Namoonni biraallee beekan. Ammas jiran. Inni amma ganda jira. Qe'ee jira. Amma achiin booda saaluu ture saalutti illee kitaaba qaqqaraanee Sheek Jaayilaan jedhanii dirree guddoo ni beektaa? Gara naannoo Diinsaa Doobbii jedhaniini aanaa Gulilchaa keessa. Achi dhaqanii nama afurii wal guurree sheekni sun darasaa Sheek Adam Caffeeti. Nama sirriitti nama qaraa'isu wayiiti. Sheeka biratti daangaa hin qabu. Halqaa garitti daangaa qaba. Hadiisa 3 qaraata. Halqaa garitti. Sheeka biratti ammoo hadiisni 3 hin daangeffamu. Sharxii miti. Bal'isanii barsiisu. Ani kanaaf liimitidii fi anliimitidii filadhe. Jecha kana keessatti sheeka biroo wanti akkasii hin jiru. Hagana qara'uu qabdaa yookaan amma buluuga yoo qaraate tafsiira qara'uu hin qabdu wanti jedhu sheeka bira hin jiru. Nuti yeroo sanitti kitaaba 4 wal bira qabnee sheeka irratti qaraana. Yeroo sun qaraatilleen hin jiru. Sirriitti sheeka sanirraa fayyadamnee ergasii sana booda boqonnaadhaaf gara biyyaa galee achi booda immoo halqaa Sheek Hamiida halqaa Sheek Abdul Jawaad isaan bira dhaqee achitti qara'e. Bara meeqa? Wallaahi bara san maybe barri an achii deeme kan yaadadhuun bara 2003 xumura yeroo barumsi cufatu san yeroo san achii deeme. Achi hedduu ture achi baradhe isaan bira jechuudha. Achi qara'e waggaa 2 ta'u 3 ta'u waan akkasii achi ture achii deeme. Garuu yeroo sanitti namni hin beeku. Sababbiin an kaayyoo qaba. Dhukadhee deema. Yeroo an galus namni hin beeku. Hariiroo namaan hin qabu. Yeroo san keessatti an qaraatii kiyya qofarratti xiyyeeffadha. Qaraatii qofarratti xiyyeeffadha. Yeroo achitti immoo kutaa 7 immoo Asanbareeraan baradhe waan si ajaa'ibu. Hamiida Asanbareera galtanii bira qaraatanii? Asanbareera gala. Hamiida qara'a. Kutaa 7 achi baradhe. Amma maaltu raawwatamaa ture seeta achitti barumsa kiyya kana namni tokko hin beeku. Warri halqaa hin beeku. Darasaan gadi beeka. Garuu icciitii kana akka hin baafne itti himee jira. Amma achitti maal raawwadhee mana barumsaa achitti galmaa'ee achi baradha. Barsiisaa wajjin walii galee semestera tokko ganama semestera tokko galgala barumsi yeroo sana achitti. Yeroo qormaataa malee hin dhaqan. Barsiisaa wajjin walii galee jechuudha. Ni dubbisa. Gaafa dhaqu ammoo gaaffii takka illee hin dhabu. Alhamdulillah. Nin qo'adha sirriitti waan dubbisuuf an achi keessatti nama barattoota moodeela jedhanii filatame keessaa tokko ture san keessatti. Lammeen wal bira qabee lammeen wal bira qabee akkasii barachaatiin hin ture. Barumsa xumuree jennaan achii gara biyya ofirraa gale. Hayyee imalli keessan musaafirummaa gara ilmiitiin jalqabbiin isaa kana fakkaata. Hin xumuramne. Hayyee. Itti fufa. Itti fufa. Amma achii galee jennaan kaayyoon kiyya halqatti deebi'u ture. Akkuma galeen kolleejjiin Ma'ahada Imaamu Shaafi'ii jedhamu Arsii keessa ka jiru ni beekta. Ma'ahada sun ma'ahada baay'ee beekamaadha. Keeniyaa fa'aarraa dhufanii achi barataa turan. Suudaan fa'aarraa biyyoota ollaa irraa. Itoophiyaa guutuun achi baratan. Sadarkaa dippiloomatiin barsiisummaadha. Achi dhaqee achitti Sheek Xahaa jedhanii imaamni achi dhaqee achitti waan akka sarfii kana fa'a waan akka naafii kana fa'a irraa muuxannoo naa kenna. Irraa qara'a. Muxaalaa. Muxaalaa irraa qara'a. Achi seenuudha bakka murteeffadhe jira. Amma yeroo fulbaanni gahu bara 2004 dhaqee achitti dorgomee achumaan achitti waggaa 2 baradhee achii bahe. Achii bahe jechuudha sadarkaa dippiloomaa. Dippiloomaa fudhattanii? Dippiloomaa fudhe. Achumaan dippiloomaa fudhee jennaan hin teenne dorgommiidhaan ammas dambaliin baadeen barsiisummaadhaaf dhaqe. Dhaqee jennaan garuu kaayyoon kiyya barsiisuu qofa osoo hin taane cinaan barachuudha. Barumsa achitti illee kutaa 8 jalqabe. Barachuu itti fufe. Garuu gidduudhaan xiqqoo ishii mudannoo wayii na mudatee ture. Namni tokko ati barsiisummaa qofa irratti xiyyeeffachuu qabda malee baratuuf hin dhufne seerri mana barumsaa yookaan madarasaa kennaa hin ayyamu ganamaaf galgalallee barsiisuu qabdaadhaan natti duulaan. Achitti jaraa wajji walii galuu hin dandeenye. Ani kaayyoon kiyya waan xiqqoo argadhee barachuudha. Kaayyoon kiyya guutuun barachuudha. Istiraateejii qaba kan mataa kiyyaa qabu danda'e. Amma inni dhimmi sunis naan taane waraqaa ragaa fudhee xalayaa geggeessituu naa kennaa dheeni achi fudhee deeme foormii guutaa yoo ta'e ministirii gara Arsiitti as dhufu foormiin guutameera hin jiru cufateera guutameena yala nin dhabe. Amma achi deemee sheeka tokko jira Sheek Muhammad jedhanii naannoo Albasoo kana keessa qaraafisa. Dhaqee isaan bira qaraa achitti daawwaa godha. Achitti daawwaa godha. Achiin booda amma sosuma akkasitti itti fufu gara biras kan deeme illee ni qaba. Bifuma kanaan deemaa ture jechuudha. Itti fufee imalli qaraatii baruuf barsiisuu wal keessa. Hayyee da'awaa hoo yoom eegaltan? Okay. Inni kun mudannoo addaati. Anaaf yeroo baay'ee gaaffiidha. Nama biraatiif fakkeenya ta'uu danda'a. Ani gaafa daawwaa jalqabu hin kolfas. Bara 2001 eegale daawwaa. Osuma qara'u quraana ji'a takka qara'ee mere. An booddee ilmii qara'ee garuu daawwaa bara 2001 dirree guddoo bakka jedhamtu ganda takka jira uranii xiqqoo hiiti. Quraana kana suuraa qaari'aa hiikaa isaa tafsiira kana haffazee hadiisa irraa waan tokko tokko haffazee san booddee daawwaa gochuudhaaf piraktikaal gochaa mul'isuudhaaf leenjii daawwaa fudhachuudhaaf dhaqee bakka isheen hin jirre bakka biratti na qabanidha sodaa kiyya beeke. Bakka akkasitti piraaktikaalii hojjedhe. Hin dhaqee shajjailaa jedhanii warra diidaati. Dhaqee daawwaa lafa ol ka'ee bismillaahi rahmaani rahiim jedhee ergasii salaamtallee hin qaraane ergasii wamaa khalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun kanaan jalqabe gaafa jalqabu. Amma mudannoo kiyyaas keessatti waan qabadhee dhufe kennee fixee ergasii waan himu dhabe akkanuma dhaabadhee hafe. Allah. Dhaabadheetumaan akkatti hafe. Waan fixe kaa. Akka itti fixa wallaaltan. Akka itti fixa illee wallaale hin fixe of keessaa waan qabu waan qabadhee. Akka itti mataa hidhan ammoo hin beekne. Hin beeku akka itti mataa hidhan. Dhaabadhee dhaabadheeti sheekatu leenjii takka nu kenna kan quraanaa irratti qaraan. Yoo daawwaa gootanii wanti haasoftan isin jalaa dhume harka akkana qabaati rabbiin faarsaa rasuula rabbii irra salawaata buusaati du'aayii kadhaati du'aayiidhaan goolabaadha. Achii san booda santu naa dhufe fikiraa sun naa dhufteennaan anilleen rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa cadaaba naar jedhee ergasii du'aayii tokko tokko kadhee ergasii Allahumma salli jedhee ergasii ofirraa gad taa'e. Gaafa kana xiqqoo sodaa qaba. Garuu namoonni tokko tokko hamilee si dhahuu fedhuu mire. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Baradhu yoom maal da'awaa goote ilmi guutuu waliin geette yoom seer lugaa afaanii baratte yoom sahiha Bukaarii qaraate yoom Musliimiin qaraate yookaan sunana yoom waliin geesse osoo hin baranne akkamitti da'awaa gootaa waan jedhu. Maal da'awaa goota namaan jedhama. Yeroo san keessa wanti naa gale balliguu anni walaw aayaa. Inni kun ani jecha tokko yoo qara'e hadiisa tokko yoo qara'e hadiisa sana uffata. San booda hojiitti jijjiira. Maaliif wanti sun anaafis seevingii ta'a. Sammuu kootti naaf qabatama. Ani karaa kan wanti filadheef saniif. Akka ilmiin sun wanti an baradhu sammuu kootti naa qabatamuuf. Haffazee yoo dhaqee hime lammata naa haara waan ta'u. Akkasi. Bifa saniin itti fufe. Hin taphata. Jummaa lammaffaa irrattis ammas karoora qabadhee isumaa wajjin dhayine. Gaafa kana immoo bareeda gaafa kana. Xiqqoo isii muuxannoon bareedaadha. Achiin sana booda gara biyyaa gale. Gara biyyaa galee jennaan biyyatti wanti sodaatu tokkollee hin jiru bire. Namni dinqisiifannaa ta'e. Daawwaa, walaloo waan adda addaa kanaan sodaa waan jedhamu kan of keessaa qulqulleessaa dhufe. Magaalaa xixiqqoo malee mandara xixiqqoo maleetti daawwaan godhu beeke. Ergasii ammas Hamiidatti deebi'ee ani jummaa takka taa'ee hin beeku daawwaa godha. Bakka safaraa xiqqishuu uraneen hin jirti achitti daawwaa godha ergasii gara safaraa guddatti ol ce'e. Achiin magaalota keessaa kan jalqaba daawwaa itti godhe magaalaa Gondeeti. Gondeetti daawwaa godhe ergasii Booruunfaatti daawwaa godhe akkasuma adeemsuma keessa gara magaalaa aanatti gara magaalaa godinatti ol guddachaa dhufe. Amma daawwaadhaan sadarkaa kamirra jirtan? Alhamdulillah daawwaadhaan amma sadarkaa bareedaa irra jira. Namoonni baay'een harka keessan irratti islaamaa jiranii. Hiree kana akkamitti argattan gara kompaaraatiivii dhuftan? Alhamdulillah wanti kun kennama. Kennama qofallee osoo hin taane mudannoo wajjin wal qabata. Hayyee. Maaliifi daawwaa kana keessa mudannoo nan qabu baay'eedha. Yeroo baay'ee imaamaniillee walitti hin bu'u. Imaamaniinis walitti hin bu'u. Yoo daawwaa na dhorkatan qaceeleen deema. Taa'i gadi naan jennaan hin taa'a. Hin mormu yeroo baay'ee. Eessaa barattan? Isa kana moo sheekumatu tarbiyaa kana nu barsiisa. Sheekh Ibrahim. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Tarbiyaa akkanaa kan isaanii irraa arganne. Mudannoon as keessa jiru daawaa keessatti laa hawla walaa quwwata illaa billah. Hamma nan jedhamu. Aarsaa jechuudha. Aarsaa kaffalta. Ani immoo kaayyoo milkaa'ina kiyyaa ergaa geessuudha. Inni yeroo san keessa sodaanii illee ajjeesanii kaayyoon kiyya jannata malee of duuba deebisaa waan jedhamu hin qabu. Sodaa waan jedhamu hin qabu. Biyya ani Oromiyaa keessaan dhahee hin jiru. Daawaadhaaf yeroo sana keessatti jechuudha. Sirriitti hin deema. Daawwaaf jettanii? Daawwaa gochuu ture. Daawwaaf jettanii? Of kennee daawwaa gochaa ture. Eenyutu isin gargaara? Namni na gargaaru illee hin jiru. Haaliqa tokkocha na gargaara. Namni tokko tokko keessan kan nama gargaaran hin jira. Namni saayikiliin deemi daawwaa godhee na gargaaran ni jira. Garuu namni sun sabaan Oromoo miti. Silxeedha. Magaalaa Zuwaay Baatuu keessatti. Saayikilii naa kennee baadiyyaa keessa deemee daawwaa gochaa ture. Rabbi sarraa haa jaalatu. Barri kun bara 2006. Daawwaa kana keessa mudannoon jiru baay'eedha. Gaaf tokko magaalaa wayii dhaqee imaamani daawwaa gochuu barbaada sagantaa naa kennaa jennaan lakki uummanni keenya daawwaatti hin hajamu naan jedhe. Maalitti hajamtarree jennaan birriidhaa naan jedhe. Assalaamu alaikum jedhe biraa deema. Gaaf tokkos bakka wayii dhaqee daawwaa gochuu barbaadaa jedheen jennaan imaamni na hayyamee ol ka'e naan jedhe. Bismillaahi wa ta'an jedhu taa'i gadi naan jedhe tokko wayii. Ittuma fufe dhageeffataa. Taa'i gadi siin jedhe bar naan jedhe. Okay. Seerri masjiidni abbaa qabaa seera qabaa naan jedhe. Jecha ati jettee kanaa wajji waliif gala. Masjiidni seera qabaa abbaa qabaa jechuu kee wajjin anaaf si garaagarummaa takka illee hin qabnu jedheen. Abbaa qaba yoo jette abbaan isaa rabbii jedheen. Seera qabaa yoo jette salaataa fi daawwaa barnoota islaamaa keessatti barachuudha. Kanaan ala hin jiruu jedheen. Taa'ii gadi barsiin jedhee jedheen. Yeroo yeroo hamaadha. Namtichi tarii sayyida gandaa ta'uu danda'a. Ani yeroo san keessatti waa lama of keessaa qaba. Yeroo Ahbaashaa ture yeroon isaa? Yeroo sun yeroo Ahbaashaati. Yeroo rakkisaadha. Yeroo namoonni baay'een biyyarraa iyyuu baqatan. An takkaa yeroo san manatti galee taa'ee hin beeku. Anaaf yeroo sun anaaf hojiidha. Carraa guddaadha anaaf. Moraalii guutuudhaan, humna guutuudhaan sagalee kiyya ol fuudhee lallabaa ture. Sodaan takka illee na bira hin jirtu. Amma waa lama laala. Yoo uummanni ka shokochu taate yookaan waa dubbatu taate namtichi paaworii hin qabu akkanumaan haasa'a. Yoo uummanni dubbachuu dide namtichatu paaworii qaba. Yeroo kana keessatti jecha siyaasaa fayyadama yeroo baay'ee. Jechuun loojikaalii achi keessatti. Tarii namtichi kun nama siyaasaa ta'uun oolu. Amma akkuma sana namtichi irra deddeebi'e. Anis carraan hin qabu taa'uu qofa. Sababbiin uummata keessaa jechi tokko hin deddeebine. Uummanni illee akka waan jaalatee calise. Ani immoo nin seeqa yeroo kana. Nin seeqadha. Nin kolfa hima taa'ee sana booda daawwallee itti dhiisee magaalaa san yeroo biraa itti deebi'ee cabse. An bakka na dhiibee hin dhiisu kaayyoo kiyya kun. Tarsiimoo daawwaa kiyyaati. Godina takka wahii bara 2006 dhaqee akkuma godina san seeneen hidhaa seene. Daawwaadhaaf beeke. Hidhaa seene. Fuudhee mana seeraa mana hidhaa na geessaniiti himuun barbaadu godina sanillee himuun barbaadu. Mana hidhaa seeneera amma. Achiin fuudhanii mana hidhaa seensisanii ol seene achiin ati alqaa'idaadhaa naan jedhan. Maaltu biyya kana si fide? Kaayyoon ati dhufteef maali? Ani lakki qaraatiif dhufe jedheen. Ofii garuu daawwaaf deema. Nin jijjiire. Loojikaalii itti fayyadamu jira. Maal sii godhaa naan jedhe namtichi sun. Qaroon. Maal sii godha naan jedhe. Garuu musliimaa miti namni sun. Maal sii godha? Hin barattuu barumsa. Kanas sii caalaa naan jedhe. Amma amantii kiyya tuquu keessa jira namticha. Yeroon immoo beeke yeroo ulfaataadha. Amma wanti inni naan jedhe ati boombii baadhattee bakka akkanatti qabamtee bakka sanis himuu hin barbaadu. Garuu yoo himes rakkoon qabu akkisu. Ati mattuu keessatti boombii darbitee naan jedhe. Boombii wajjin qabamtee ergasii baqattee dhuftee naan jedhan. Gaafa sana immoo Amboon keessa barattoonni maal kaasan fincila kaasanii ture. Fincila diddaa gabrummaa. Guyyaa san ka'e. Dimtsaachiin ይሰማሙ ከብራ ላ kan Oromummaatu yeroo san keessatti ka'ee ka'ee jira. Amborraa eegale guyyaa san. Guyyaa hin qabamu amborraa eegale. Amma na hidhaniiru. Na hidhanii na qoratanii alqaa'idaa hidhanii achi keessa waan na mudate immoo mana hidhaa san keessatti si kofalchiisa beektaa. Ani hamaamaa adii tokko uffadhee deema suufa qabaa. Akkuma nu seeneen warri hidhamtoonni sun dhaabadhu gad eessa deemtu dhaabadhu birrii shaamaa fidi naan jedhan. Ani birrii takka itti keessa hin qabu guutuun isaanii birriin isaan bira jira. Amma wayita isaan akkana naan jedhan ani birrii hin qabu fidi naan jedhan tokko booksiin dhufee na dhahe. Allahu akbar jedhanillee asii booksiin dhahe. Dhahee jennaan Garee bakka lamatti addaan qoodame. Obboleessoo nama rabbii amanetu hiixaa dhiisi jetteen ijoolleen musliima hayyee dhiifama jettee jarillee achumatti dhiifama na gaafatanii amma tsalootii nu godhe akka rabbi as keessaa nu baasu naan jedhanii kabaja naa godhanii waan adda addaatiin na deeggaranii nyaataa dhugaatiin na deeggaranii anam achi keessaa sayyida ta'e. Amma achiin sayyida ta'ee sana booda namni takka dubartiidha na waamanii kutaa qorannatti dhiyaadhe maal dhasi fidee naan jedhanii akkana akkana. Bulchiinsa biyya keetii beektaa naan jedhan beeka lakkoofsa isaa qabdaa hin qabu. Bulchiinsa ganda keessanii beektaa een hin beeka lakkoofsa bilbila isaa qabdaa hin qabu. Fidduu malee hin baatu. Achiin waa balleessitee dhuftee naan jedhan karratti karra kallattii hundaan na cufanii jiran. Amma anis sodaa takka illee hin qabu khalaas wanti rabbi irraa dhufe homaa hin ooltu. Khalaas cinqaa jira rakkinni hin jira jedheet achuma keessa ol deebi'ee sabrii godhee amma namni ofii na waamee na qorate maal balleessite wanta balleesse tokko hin jiru kararraa na qaban jedhe. Garuu daawaa godhee bahee qabame. Wanta balleesse takka illee hin jiru karamarraa na qabanii jedhe. Indee akkami kararraa si qaban anuu hin beeku. Wallaahi walaloon na bira jira yeroo san keessatti. Walaloon waa'ee dhimma isaasaatii fi kofalee irratti ani barreesse. Gaafa san walaloon sun osoo argame tarii hadhaan hin jiru. Shaanxaa keessa jira daftarri sun. Shinnee maal jettaniin shinneeraadha. Banamuu fi dide wallahi. Daftarri muhaphiidha. Luukii akkas diidama waan hin caalle. Akkana akka qaban ilaalaniiti bakka hin beeksisu. Amma osoo isa wajji qabame intaha al-amru naa dhumateera. Walaloo walaloo hamaadha. Nin barreesse waa'ee asaasaa fi kofalee irratti taatee yeroo Ahbaash mudate san. Kanaaf kan kana fakkaatan warra hidhame wajji wal qabsiise barreesse nama. Amma rabbiin na baaseera achumatti ergasii ol seenee shaanxaa narraan fuune akkasuma ol seenee cicciree qaama wayiitiin gate jechuudha waraqaa san guutuu hin gate cicciree alhamdulillah ergasii gaafa na baasan maal jedha kararra na baasaniit lammata magaalaa kana keessa argamte yookaan godina kana argamte taanaan caarrina ati qabdu namni si gaafatu hin jiru si ajjeesuu qofa naan jedha. Kanaaf asitti hin deebi'u jedhi mallatteessi naan jedha. Rakkoon qabu ani kaayyoon kiyya galuu barbaada. Achiin ni mallatteessee hin deeme. Deemeet magaalaa dhaqee magaalaa guddoo san keessarraa ergasii gara biyyaatti ofirraa deebi'e. Achiin amma sagantaa barsiisummaa wayiitiif biyya sanitti na waamanii biyya san dhaqee cabse. Irra deebiidhaan. Irra dhaqee ganda wayii keessa taa'ee barsiisaa achuma daawaa babal'isuu jalqabee muhadaraa adda addaa irra dhiyaachuu jalqabee sheekotii wal baradhee biyya san guutuu daawwan keessa deemee cabsee ergasii. Nama gaafa san na hidhe keessaa tokko masiida keessa arge. Akkuma an daawwaadha of ka'een fuuldura kiyya isuma arge. Ijji kiyya osoo uummata hin argin isa arge. Innis akkanan na laale. Anis akkasii isa laale. Alhamdulillah garuu seenaa baay'ee ganda san keessatti hojjedhe. Garuu namni sun hanga ammaa waan san hin beeku. Hayyee baay'ee qabsoo guddaa qaba da'awaa godhuun. Walumaa galatti yeroo darbe keessatti keessattuu qabsoo guddaa qaba. Yeroo garii maaltu barbaachisa seete? Humna illee yeroon fudhatanii jira. Ijoollummaan kun illee beektaa yeroo garii dargaggummaan kun koontirool hin ta'u yeroo baay'ee. Bakka wayii dhaqee daawwaa godha. Hikmaadhaan daawwaa jalqabee gaaf tokko waa'ee aqiidaa dubbachuu jalqabee jennaan gaafa itti aanu imaaman daawwaa gochuu barbaadaa jedhee ol ka'e. Daawwaa laa yajuuzu daawwaa naan jedhe. Daawwaan hin hayyamamuu naan jedhe. Hin hayyamamu ee. Hayyama qabdaa naan jedhe. Een hin qabaa jedheen. Eenyu hayyama sii kenne? Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Samiif dachii uumetu hayyama daawwaa naa kenne. Kan nama dhorku tokko illee hin jiru. Ani ergaa geessuu qofa kaayyoon kiyya. Ergaa keessaa naaf hayyameen abadan laa yajuuz mamnuucu daawwaa naan jedhe. Jennaan haraam ayyuu naan jedhe keessa tare. Mataa nazalat haazil aayaa jedhe. Allah Allah. Uummata fuuldura dhaabadheeti bara. Mataa nazalat haazil aayaa. Magaalaa san hin himu. Magaalaa sana hin himu. Garuu mammaaka ta'e argame naannoo san keessatti. Mataa nazalat haazil aayaa. Akkamitti siin dhufe? Naa dhufeera. Arraba rabbi na kaa'eera. متى نزلت هذه الآية؟ إن لدينا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. تكرر الله namtichi achumaa rukutamee ka'e ergama abaashaa qaba namtichaa sun beekamaadha yeroo san keessatti. Nama gariifaa sheekota yeroo san walitti dhiyaannuun gaanii shirkii cabsatti akka tanaa daawwaa hin dhabne asirraa goriiti bakka biroon daawwaa godhi naan jedhaa turan. Sheek Kaliil jedhaniini akkasitti na gorsaa turan. Ajaa'iba! Amma an dhaadannoon ka'anii namni illee sodaata akkasii deeggaru baay'ee xiqqaadha. Sagalee ol hin kaasu. Amma na hidhuudhaaf bilbilee amma namtichi kun. Bilbilee gabbaye. Ana ammoo suufa qaba. Kuffiyallee matarraa qaba. Iskiriptollee qaba. Amma manaatsiriifaa qaba. Manaatsirii kiisii qaba fuudhee ijarra kaa'adhee kuffiyyaa fuudhee kiisii kaa'adhee ergasii kootii baafadhee harkarra cabsadhee akkana asirra kaa'adhee iskiriptoo as keessa kaa'adhee hojjetaa mootummaa fakkaadhee gadi bahe. Jarri asiin dha'eeti jarma bira bahee lixe. Fakkishee Jarri ka biraa eegan ani immoo qaata bira lixe. Maashaallah. Tumsi rabbii nama rabbiif ta'e rabbiin isaaf ta'a. An sodaa takka illee hin qabu. Waan takka waan feete illee na haa gootu. Yeroo sodaachisaa ulfaataa san keessatti kana ta'uun immoo rabbumatti kuma rabbiiti. Homa takka sodaa takkaan malee ani yeroo sanitti mujaahida takka hin dhagahu. Bakki ani hin dhayne hin jiru. Dhaqee achii bahee baadiyyaa keessa deemee magaalaa takka dhaqee asrii achis salaachise daawwaa gochuu sodaadhee namni shaantaa achitti naaf fide ergasii imala kiyyatti fufee. Naannoo gara Shaashamannee kana dhaqee achitti daawwaa godhaa dodola godhee daawwaa godhee haga roobe baalee waliin ga'e ammallee deebi'ee guyyaa 15tti mandaruma sanitti deebi'e. Suusii kana maaltu isin kenne? Suusiin kun akkamii isin seeni suusiin daawwaa godhe? Wallaahi yeroo san namni an fakkeenya godhee daawwaa godhe yeroo san keessatti daawwaa sodaa malee ta'a Xaalibuu Ridallaadha. Rabbiin isaatiisu. Isatu yeroo sanitti motora daawwaa ho'aa wayiiti. Dargaggoota kana ijaaree ijaaree rabbi isarraa haa jaalatu. Namni yeroo jalqabaatiif dargaggoota ijaare daawwaa irratti Ustaaz Xaalibuu Ridallaa kan Abdurrahmaan Hussein. Kun namni hunduyyuu irra barattoota yuunivarsiitii ijaaree bakka hundatti sodaatu asiin hin barsiisa asiin daawwaa deema sagalee isaa kana ni dhageeffanna. Maasha Allah hojiin isaa hojii guddaadha. Abadan nul anillee karaa kana deemuu qabale. Murteesse nin hojjedhe hin sodaannellee. Amma achitti deebi'ee makiinaa keessaa gad bu'anii jarri kun na barbaadan. Ani baqadhee ammallee qaata magaalaa biraa dhaqee achitti daawwaa godha. Sodaa takka ammallee bifa kanaan daawwaa keessa ture. Ergasii xumurarraa gara koomparatiivii kanatti dhufe. Akkaataan itti dhufe immoo akkam si fakkaatan? Namoota sa'aatii qabsoo kana keessatti wanta faallaa jaalattu waan hin beekamu. Wallaahi wanti daawwaa koomparatiivitti na fide kiristaan paastaroota tokkaani mazaaf guddusii dubbisee isaanii wajji falmii geggeessu kan na taasise isaani. Magaalaan ani yeroo jalqabaatiif jarri itti natti yaatee na falmite keessaa takka magaalaa Adaam Tulluuti. Adaamii Tulluu? Adaamii Tulluu jiddoo kun bulchaa aanaa. Magaalaa Adaam Tulluu naannoo magaalaa Baatuutti aantee magaalaan xiqqoon takka. Magaalaa xiqqoo. Magaalaan xiqqoon takka. Adaamii gaararraa qabdu san? Eeyyeen achittiin masjiida tokkotti daawwaa godhee anaa bahuu achi namni shan natti dhufan. Natti dhufaniiti obboleessoo karaa jannataa walitti himna mee kottu naan jedhan. Ani wallaahi haqiiqatti yeroo san jara san muslima se'e. Ani hin beekne yookaan firqaa hoyii se'e malee ani jara jedhee hin yaadne. Amma mee maal inni jedhee gaafadhe. Gaafadhee jennaan karaan jannanni Yesuus hin malee hin jiru Yesuus hin fudhu inni jireenya bara baraa jannata namaa kenna akkana akkana naan jedhanii waan tokko tokko hadiisa illee natti kaasuu jalqaban. Amma hadiisa illee isin ni beeytanii jedheen. Eeyyen kunoo akkana akkana naan jedhan. Fawweeylu lil musalliin afaan qara'an. Badiin warra salaata salaatutti maaliif salaattaa fa'a. Amma isaan kitaaba dubbisanii an kitaaba jaramaa dubbisuu didee kan jedhu onnadhe. Amma mee haa beellamannu waliin jenne jara kana. Ayyee rakkoon qabu. Guyyaa 15 dhadhatti wal geennaa waliin jennee gargar baane. Nin galee. Galee jennaan kitaaba Iyyasuus eenyu jechuun yookaan kitaaba Is Jesus God kan Sheek Ahmad Didaat barreesse dhuguma Iyyasuus Waaqa kan Ustaaz Qamar Huseenii kan san isa guutuu dubbisee hanga sammuutti haffasu takka gahe. Kitaaba biraallee ijoollee kiristaanaa ergee suuqii isaaniitii matsaa quddusii naa bitanii naa fidan. Dubbisee irra gattaa'e. Falmii gidduu musliimtootaa fi kiristaanotaa kitaaba jedhu ufa jira. Kitaaba akkanaa baay'ee jira. Kitaaba kana fa'aa dubbisee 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 dubbisee. Guyyaa 15 keessatti? Guyyaa 15 keessa hubannoo gahaa argadhe. Garuu tooftaa falmii hin beeku. Hubannoo gahaa argadhe sana booda gara jaratti deebi'e. Gara jaratti deebi'ee falmii eegale. Falmii eegale san keessatti dhugama Yesuus Rabbii kan jedhu irraa haasofne arragaa itti dhiyeeffadhe jarri illee ima dhiyeeffatan kun akkana jara akkamitti akkana ni mormu. Amma mee sagantaa kanaaf beellamannu naan jedha. Hayyee rakkoon hin jiru yoomitti torbee 3 irraa numa ta'u. Haya rakkoon qabuumi nin deebi'a. Bilbila wal jala jijjiirree gargar baane guyyaan 3 gaafa hafu nin bilbileef. Mee nus bilbilaa naan jedhan nin bilbileef hanga har'aa jarri sun achi buutee miila bakar waaree ta'e. Isaantu dirree falmitti kana na fide. Isin affeeranii dheessan. Isaanuma na affeere isaanumatu goolii galchina goolii ofii galchin jechuudha. Eegalee sana booda. Sun injifannoo isinii ta'ee kanatti isin qajeelcha jechuudha. Daran ergasii falmii adda addaa irratti dhiyaadhee dhuunfaadhaan dhiyaadhee cimee telegiraama irratti illee falmii gaggeesse. Sana booda gara dirreetti gadi bahe. Komparaatiividhaan. Komparaatiividhaan. Gaaffiif deebii wal mormuu namoonni gaaffii gaafa na deebisuu dadhabanii dirree irratti uummanni itti kolfaa ragaa harkaan qabanii sana booda uummanni guutuun kan dhufu shaadaa qabata. Akkasitti shaadaa qabsiisaa shaadaa qabsiisaa. Biyyi deemtanii nama hedduu wal bira shaadaa qabsiistan. Sidaama keessatti illee bakka hedduu. Shaadaa meeqa nama meeqa fa'aa qabatee beeka? Wallaahi namni 150, namni 30, namni 80, namni 50, namni 40, namni 56, namni 57. Namoota harka keessanitti amanan dhuunfaan ta'ee gamtaadhaan lakkoofsa beekuun danda'amaa? Wallaahi baay'eedha. Osoo tilmaamanii kan kararra fa'aa qabsiifnu jira, masiida finnee qabsiifnu jira, keessa deemnee akka qabsiifnu jira, Boorana akka qabsiifne jira, Gujii keessa akka shaadaa qabsiifne baay'ee jira, Jimma keessa akka shaadaa qabatan jira, Roobeen keessatti, Diinshoon keessa akka shaadaa qabatantu jira. Onlaayinii irratti dirree dhawaa irraa, Jimma irraa, Wallagga irraa, biyya alaa namoonni ta'anillee ka shaadaa qabatanitu jira. Wanni kun as Finfinnee kana keessatti illee keessa taranii poolisiin marti ka shaadaa qabsiisanii jira. Asitti Wingeetitti falmii gaggeesse. Wingeetitti falmii gaggeesse namni tokko osoo nafin hundi shaadaa akka qabatantu jira. Naannoo Zuwaay kanallee hedduudha. Baay'eedha naannoo Asallaa keessatti. Lakkoofsa hin beektan jechuudha. Lakkoofsa isaanii rabbummaa naa beeku malee ani baay'ee isaanii hin beeku. Karaa kitaabaallee nama hedduun amane jedhama. Kitaaba namoonni amanan baay'eedha. Fakkeenyaaf Abdii Raggaasaa fakkeenya fudhachuu dandeessa. Kitaaba an kenneefi guyyaa sadaffaa shaadaa qabate. Maashaallah. Duraa karoora qabaa qo'annaa amantiin Islaamaa dhugamu dhugaa miti jedhee qorannaa irratti karoora osoo maa qabu gaaf tokko asumatti natti dhufee magaalaa Finfinnee kana keessatti ergasii kitaaba barreessuu kiyya hin beeku. San durallee wal falminee jirra isuma mataa isaa. Nama tokkotu bilbila itti kennee gaaffii na gaafate. Kana kana mee itti kenne isuma wajjin haasaa deeme. Dhukkee irraa ka'ee nin falmee gara itti deebi'u wallaalee ragaa dhabe. Kolfeetumaan bakka itti paastariidha kallattiin teennee waliin haasawna qo'annaa akkana geggeessi jedhee. Gaafa kana asuma na dhufee magaalaa kana keessatti kitaaba na harka kitaabni kun kan inni naa kenne nan barkiyya. Bar kitaabni kun kiyya jedhee. Ati kitaaba barreessitee jirtaa naan jedhe. Eeyyee kitaaba barreessee qabaa jedhee. Kitaaba maal jedhu? Kitaaba amanuu baattos amantii wal barii kutaa tokkoffaaf lammaffaa yookaan jildii tokkoof lammaffaa daandiin dhugaa isa kana kan jedhuu fi islaamummaaf kiristaanummaa wal simatu moo wal himatu waliif galu wal dhabu kan jedhu kana fuudhee kenneefi an sagantaadha. Kitaaba meeqa kunni walirra? Walirra kitaaba 4. Fuudhee kitaaba san kenneefi gaafa guyyaa muraasaa booda obboleessa keenya shaadaa qabate islaamummaa seene. Onlaayinii irratti kitaabni kiyya asii makkaan deemee ijoollee makkaa tan kiristaanaa kitaabni harka gahee tiiktook irra shaadaa akka qabatan illee hedduudha. Hedduudha. Kuni qabatamaa waan jiru jechuudha. Alhamdulillah namoota baay'eedha. Anillee sababii riisarchii kana hojjedheef yeroo san keessatti kitaabni barbaachisa wanti jedheef namoonni hubannoo amantii Islaamaa baay'ee qaban. Anis waa'ee Islaamummaa ibsuudhaaf jecha kitaaba tokko kitaaba barreessuu qabadhee murteesse. Hanga jiru kitaaba barreessadhee murteesse. Sana booda kitaabdicha ni barreesse itti fufsiise alhamdulillah kan karaa jirullee jira kitaaba ifa addunyaa waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti kan barraa'e kitaaba kanatu jira jechuudha. Kitaaba amma haaraa qopheessaa jirtu jira. Kitaaba haaraa. Kitaaba lama jira. Tokko gara mana maxxansaa galee jira. Yeroo gabaabaa keessa eebbifama. Ifa addunyaa yookaan nuurul aalam jedha. Waa'ee Nabi Muhammad irratti kan barraa'edha. Kitaabni kun boqonnaa 7 qaba. Fuula 184. Akka ilmi namaa irraa sooratuuf qallaba ilma namaa warra Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam jibbu isaanii waan jedhu waa jedhu akka qalbii isaanii keessaa qulqulleessuuf qoricha qopheesseef jechuun parastaamoolii warri jibbaa Rasuula Rabbi qaban akka ittiin yaalamanii gabaabsee akka isaanii ta'utti seenaa jireenya Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam xiqqeesse tarsiimoo daawaa isaanii hoggansa isaanii walqixxummaa ilma namaa barsiisuu Quraanni isaanii irratti buufame Rabbiin biraa dhufu qabxiilee hedduu fayyadamee alhamdulillah kitaaba ifa addunyaa yookaan nuurul aalam jedhu barreessee dhiheessee jira. Ammas kitaaba hin maxxanfamin eenyummaa Iyyasuus Islaamummaa keessatti qofa kan jedhu fuula 80 ol barreessee akka namni sirriitti hubatuuf hundi isaa mastaaggashaa ta'a jedhaaf. Maaliif beektaa yoo itti hadhaanillee wanti hadhaan dhaa'u qabu yeroo baay'ee dawaadha. Kanaafuu jarrillee osoo itti hadhaa'u liqimsuu qaban jechuudha. Kuni parastaamoolidha. Kanaaf kuni yoo isuma kanarratti yoo dhaabillee gahaa. Dawaan kitaabni madda qajeelummaati. Barreessi barreeffamni barruudhaan barruudhaan dhiyaatu dhaloota tokkoof qofa miti dhaloota asiin booda hundaaf hafuu danda'a. Hojii guddaa hojjetan kitaaba 4 kitaaba 5 kitaaba 6 jechuun salphaa miti. Kun ammoo waan namni baay'ee yoo nama gargaare fa'a ta'e malee yookiin akka galii guddaa irraa argatan malee mijaa'uu miti. Galiin nama argatuun biyya kanatti baay'ee ulfaataadha. Keessattuu kitaaba gara afaan keenyaatiin jiru hedduu irratti hin baramne akkamitti milkooftan kitaaba barreessuudhaan? Kitaaba milkii barreessuun Mashaqqaa baay'ee qaba. Keessattuu namni kitaaba barreessuu irratti na jajjabeesse tokko anuma mataa kiyya. Inni lammaffaan obboleessa kiyya Jamaal Khadiir Abdallaa jedhama. Saahiba kiyya komparaatiivii irra ogeessa. Ogeessa rogeessa gamu. Doktor. Akka itti falmu beeka, akka itti hubachiisu beeka, akka itti haasa'u beeka, bakki itti haasa'u beeka, yeroo haasa'u beeka. Komparaatiivii irra baay'ee cimaadha. Bakki inni itti falmin hin jiru. Garuu namni sun miila miidiyaa fuula miidiyaa alaa dhukatee hojjechuu jira hanga irratti. Dhiyeessina. Jamaal jedhaniini nama baay'ee cimaadha. Kitaaba Ustaas Ahmaddiin Jabalis kan Kiristoos Maandoo jedhu anatu hayyama gaafatee fi lammaffaa namni birallee hayyama gaafatee kitaaba san hiikee afaan Oromootti dhiyeessee jira. Kitaaba tokkos kan inni hiike ni jira. Nama cimaadha. Baay'ee ogummaa qaba. Saahiba kiyya. Addaanis baanee hin beeknu. Baay'ee dhimma kana irratti illee waliin mari'anna turre. Gaafa kitaabaan barreessu kitaaba irratti baay'ee na jajjabeessaa ture. Alhamdulillah Rabbi isarraa haa jaalatu. Bifa kanaan anis dhalootaaf gumaacha wayii kaahuu qaba. Ashaaraa wayii kaadhee waan uummanni kun ittiin jijjiiramu. Kaayyoon kiyya uummata jijjiiruudha. Jijjiiramuu miti. Garuu kitaaba barreessuu keessatti chaalenjii guddaa jira. Namni si deeggaru hin jiru. Moraalii hin qabdu. Moraaliin kee baay'ee xiqqaadha. Kitaaba maxxansa gaafa jette maallaqa barbaada. Ani kitaaba gaafa maxxansu maallaqa takkatti hin qabu. Maallaqa takka hin qabu. Birrii 5 hin qabu osoo dheen danda'a. Waan daawwan deemu qofa. Hin dhabu tasuma waan daawwan. Takkaa waan daawwan deemu dhabee hin beeku. Garuu waan kitaaba maxxansu ni dhabe. Amma gaafa kitaaba amanuu baattus amantii wal barii kutaa tokkoffaa barreessu kana waan ittiin maxxansu dhabee waan ittiin maxxansu dhabee amma mala baase. Ispoonsara gaafadhu naan jedhan abadan hin gaafadhu. Ani makluuqa akka kiyyaa dhaqee hin gaafadhu. Maaliif? Mudannoo baay'ee jira. Namoonni kanarra si gargaaran nama muraasa. Baatirii yoo barbaadde malee nama akkasii hin argattu. Wallaahi shakkii hin qabu. Yookaan si xiqqeessa. Gaafa si xiqqeessa milee keettu caba. Ana milee kiyya kana cabsuu hin barbaadu. Akkuma ta'e ta'ee kitaaba maxxansuu barbaada. Amma jidduma kanatti obboleessa kiyyaa hojjetaadha. Qarshii 5,000 rispoonsara sii ta'eera kitaaba maxxansee obboleessa kiyya Kamaal jennaani hojjetaadha. Qarshii 5,000 naaf dabarse. Naaf dabarsee achiin ammoo Sultaan saahiba isaa irraa qarshii 10,000 liqaa naa fuudhee kitaaba san barreesse. Ergasii waan akka eebbaa wayii godhee kitaaba san ofirraa kafale. Bifa kanaan kitaaba akkasitti barreessuu dhufe. Ittuma fufee hamilee hin kutanne. Alhamdulillah kitaabni kun nama baay'ee bira gahee jira. Maashaallah Rabbitu isin gargaare. Dhuma sagantaa irratti dhuma sagantaa keenyaa irratti akka dhaamsaatti illee ta'ee akka ergaatti wanti jettanii xumura wardaa yoo jiraate isin affeeree jira. Xumura irratti wanti an jechuu barbaadu keessattuu hawaasa islaamatti haasa'uun barbaada. Hawaasni islaamaa kun itti gaafatamummaa guddaa qaban. Hojimaan daawwaa isaan harka jira. Gahee daawwaa haa baatan. Naggaadeen gahee daawwaa baachuu qaba itti gaafatamummaa qaba. Waan hojjetu hundaan namni itti gaafatamummaa qaba. Erga musliima ta'ee daawwaa gochuu qaba namni hundi. Namni daawwaa gochuudhaaf karaa garaagaraa barbaachisa. Daawwaa qabeenyaan godhamu jira. Kan ogummaan godhamu jira. Kan beekumsaan godhamu jira. Kunci wal gargaarte arba hiitii jedhan. Kun hundi wal gargaaree daawwaa gochuu qaba. Keessattuu hojiin daawwaa biyya keenya keessatti abbaan arganne hin garratti. Abbaan qaba. Anis akkanaa tolutti daawwaa deema. Dhaloota kana qaree leenjisee namni isaan deeggaree jabaadhu hojii kanarratti si duuba jirra. Numaa'u haga biyya alaa deemtee naa leenjitee biyya kana fi miti addunyaaf taataa jedhee namni mooraalii sitti kennu hin jiru. Biyya kana keessatti namni si jajjabeessu hin jiru. Kallattii feete dhaqe. Majlisni illee dhimma daawwaa kanaa wajji wal qabatee hojiitti hin jiru. Kun shakkii hin qabu jechuudha. Maaliif ani hin beeku. Kana itti dhaqee illee gaafachuu barbaada. Qorannoo gaafata, riisarchii gaafata, hubannoo gaafata. Hubannoo malee dubbachuu illee gaarii miti. Kanaaf dhimmi nama rakkisu baay'eedha. Hin furamne hin qarraa. Dhimmi daawwaa biyya keenya keessatti hin furamne abbaan arganne. Akkamitti jedhe? Ani waan na qormaatee qormaata natti ta'ee waa yeroo baay'ee cinqana ta'u keessaa tokko maal inni namoonni gara islaamummaatti ni dhufan. Namnummaan tokko sitti dhufee namoonni islaamummaa qabsiisaa jirtaami, shahaadaa qabsiisaa jirtaami, gara islaamummaa waamicha gochaa jirtaami, jara kana eessa fidaa jirta? Sirraa qoodadha dhimma kana. Namni siin jedhee waan kanarra si jajjabeessa an nama tokko hin argine agarra. Nama tokko. Namoonni kunniin nama tokko. Yonnoodhaan ala ta'an jechuudha. Abbaa qabeenyaa ta'e, beekaa ta'e, beekamaa ta'e dhimma kanarratti nama dhufee waan kana hayzoo abshiri siduu kan jirra hojii kana jabaadhu nama siin jedhu hin jiru. Hojiin kun immoo hanga abdii si murachiisu ga'a. Sababbiin maal inni namni shahaadaa qabatu kun waa baay'eetti hajama. Jajjabeessuutti haajama. Isa keessa immoo islaamummaan beekii nama kaan islaama gootee kaan kaafira gootee hambiste addaan qooddee jechuudha. Nama kana haadhaaf abbaa adda baafte. Jaarsaaf jaartii adda baafte. Keessattuu gaafa jaarsaaf jaartii adda baaftee dubartiin takka shaadaa qabattu bakka itti godhuu si gaafata. Mala itti godhuu si gaafata. Maallaqa si gaafata. Waa baay'ee si gaafata. Kana yoo harkaan qabaanne wanta ittiin deeggartu hin jiru. Harki qullaan fuulaan ibsuudhaan. Bakka kana nama nu deeggaru hin dhabne takka. Asiin komillee asiin. Dhaabbileen Islaamaa. Dhaabbileen Islaamaa akkasillee hin jiru. Hin argine ani. Yoo jiraate ka dhuunfaa I don't know. Dhaabbileen akka majlisaa. Dhaabbileen akka majlisaa waa'ee kanaa irratti ani hin argine. Hin argine. Gaafa isaan dhufanii waan kanarratti hojjetan yoo jiraanne hin argina. Yoo hin jiraanne silaa biraayyuu dabarre. Yoo har'allee nama daawwaa irratti gadi fageenyaan hojjetuu fi rakkoo daawwaa furu dhabne dhaloota itti guddifna. Dhaloota itti leenjifna. Dhaloota itti leenjifna jechuudha. Waaqoon maal jedhe sila? Gabrummaa iddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifna. Shirkii kana yoo buqqisuu dadhabnellee dhaloota itti leenjisuu itti guddisuun kaayyoo kenna. Karoora kennallee ittillee leenjifne nama baay'eellee as baafne. Alhamdulillah. Kanaaf dhimmi daawwaa kun bakka hin arganne namni hundi xiyyeeffannoo gara daawwaatti deebi'uu qaba. Ana qofaa miti daawwaa irraa itti gaafata islaamummaa bal'isuu irratti kan irraa gaafatamu. Kaawwan illee irraa gaafataman. Maallaqaan namni daawwaa gochuu qaba. Abbaan qabeenyaa. Har'a biyya kana keessa wanti akkasii hin jiru. Wanti kanarratti hojjetamuu qaba jechuudha. Garanatti dirree kanarratti hojjetamuu qaba. Maaliif beektaa? Angaaf tokko ni boo'e. Iddoo hidhaqee dhaqee wallaahi hin boo'e uummata takka. Gaaf san abdii kutachuu gahee jiru. Numa lammata uummata shaadaan qabsiisu iyyuu. Uummanni kun bakka sanitti deebi'a waan jedhutu natti dhagahame. Maal naan jedhan? Obboleessa naan jedhan. Ani yeroo 8 shaadaa qabadhee naan jedhe namni tokko. Yeroo 8 shaadaa qabadhee naan jedhe. Akkamitti yeroo 8 shaadaa qabatta jennaani? Kun illee dhufa shaadaa nu qabsiisa. Jarri illee boruun dhufanii nu kafarsiisanii. Kabiraallee sheekiin tokkoon dhufa shaadaa nu qabsiisa. Namni islaamsisee barsiisuudhaaf nu biraa deeman malee barsiisuuf baajanni garuu namni nu barsiisuu hin jiru. Nama tokko hin qabnu. Bakka itti salaannu hin qabnu. Bakka ijoolleen teenya itti barannu hin qabnu. Nu islaamummaa hin jaalanna. Islaamummaa abbaa gadaa keenyatu nu dhaame naan jedhan wallaahi. Abbaa gadaa keenyatu nu dhaame. Booda amantiin hin baay'ata. Islaamittii malee islaanittii malee amantii biraa hin qeebalinaa nuun jedhanii tana nutti dhaamani. Amantii keenya kan jalqabatti deebi'uu barbaanne isin bakkaa dhabne jedhan. Isinuma bakkaa dhabne. Amma natti dhaga'ame. Sharxiin uummanni kaayatu islaamummaa nutti himaa miti. Dhuftanii osoo akkanuma lafa duwwaa masjiida ijaartanii sheeka nuu galchitanii. Bakka ijoolleen teenya itti barattu nu argamsiiftani. Inuma nuti wanti dinnu jiru. Bakka birallee dhaqee uuma akkasiitu na mudate. Waa sadii barbaannaadha. Bakka qabrii masjiida barsiisaa qofa barbaannaadha. Kana namni akkanaa isaa fida. Kuni yeroo baay'ee chaalenjiin jiru. Dhimma kana irratti kanuma abbaa gaafata jechuudha. Abbaa gaafata. Abbaan ammoo itti gaafatamummaa dhuunfaa kenna hundaa ta'a jechuudha. Gaafa namni bakka bu'u hin jiraatin hundarratti ba'aan isaa kufa. Rabbiin warra itti gaafatamummaa kanallee bahu yookiin nu haa kennu yookiin nu haa godhu. Dhuma sagantaarraa keenyarra geenyeerraa baay'ee ulfaadhaa galatoomaa yeroo biraallee walitti deebina inshaallah ulfaadhaa isin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtii har'a waliin gooniin akka barattan akka irraa sinqeffattan shakkii tokko illee hin qabnu. Sababni isaa dhaamsa baay'eetu asirraan darbee ture. Hanga qophii keenya itti aanu walitti deebinutti qophiilee keenya biroolee daawwachuudhaan nu waliin ta'a isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.